Waan takka adeemaa jira. Jecha wanni as teennee wajjin haasofnu takka illee hin jiru beektaa? Dhugaaf dhugaa waliin dubbataan jiru. Laa, dhugaaf dhugaa waliin dubbataan jiru beektaa? Dhugaaf dhugaa waliin dubbataan Wallaahi jiru. Dhugaaf. Dubrummaa kee wayita waggaa meeqaa dhabe? Mee koomantiin ati hin daganne kan namni si arrabse akkam jetti? Jaabuu Jaabuu react mucaa tiktakii sirratti hojjette, tiktakiidhaan kan sirratti reaction Jabu hojjette. Jabu eekko sah wallah. Wayne. Hin beektani? Inni baay'ee tura TikTok keessa. Wallah sah akka inni nama badii. Jabu. Osoo inni amma si jaaladhee maraachaa jira osoo sin jedhe akkam godhu? Suuqiidhaa meeshaa bittee mucaan sitti gurgure, laal, mucaan sitti gurgure sun kan saalfachuu danda'u yookaan ittiin si gurgurte sun kan saalfachuu dandeettu yoo ati maal achii bitte? Modesi. No. Yeroo waa tokko ta'u afaan reeba shuwaa akkasitti ilaalin iyya. Osoo wayita hirribaa kaatu malaaxaa taatee osoo of argite wanni awwala ta'a jettu maali? Shaaworii yookaan hammaama keessa teettee aayidiyaan sii dhufee ni beekaa? Jaalallee ni qabdaa? Jiruu amma booda jiraattu keessatti osoo nyaata tokko bicha nyaachuu qabda sin jedhanii nyaanni ati nyaattu maali? Osoo Baqqalaa Garbaa fi Jawaar Mohammad keessa tokko filadhu sin jedhanii eenyuun filatta? Umriin tee meeqa? Yoo! Hashama harka fuunee, akkam qabdanii jirtanii jaalattoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo kan YouTube Riidii Maankush hordoftan, bam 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 isin jechaatiin jechaadha. Dhufeetiin ni jira akkuma beekamu, babbaleetiin ni jira. Babbadaatiin ni jira, zamoon hin beekaa, akkuma babbadaatiin hin jiru, wallahi tokko biiziidha. Innaa hin beeknaa, zamoon ammoo waan haaraa wayii qabnee isin dhufnaa, naaf obseelleen jechaadha, surprise guddaa wayii qabna. So sababuma sanii wantoota akkana akkana kanaan babbannee isin jechuu barbaada. Annaa akkas yaara wanni qabdeetiin ni dhufe osoo oduu isinitti hin baay'isin jechaadha. Fotoo koket tiktaakara jechaadha. Maxxanseetiin ture, gaafii gaafadha jedheetiin ture. So har'a san qabadneetiin isin dhufne, gaafii deebii kenna, hanga dhummaatti nu faana turaa isin jechaa, itti kolfitanii itti bohaartanii, gaafii ajaa'iba ajaa'iba kokketiin gaafadha. Namoonni baay'een yaa'u qeexanii itti xiqqoo koomantii si jala deemee baay'ee dubbiseetiin jira. So wantoota kanaan wal ilaalchisee gaafii ajaa'iba ajaa'ibaa kana uummanni illee gaafateetiin jira. Ayillee immoo gaafii fi hiyyarraa gaafadhutti jira. Hanga dhumaatti na faana turaa. Viidiyoon kun yoo kan dheeraa ta'u taate chaajala paartii tokkoo fi paartii lama godhaa, yookaan immoo yoo paartii lamaffaa godhu dhumarratti paartii lamaffaan itti fufaa isiniin jedha waan ta'eef hanga dhumaatti ilaalaa, yookaan paartii tokkoon dhaabachuu danda'a yookaan immoo paartii lama ta'uu danda'a jecha barbaadaa isiniin jechaadha. Kanaaf qophii kana hanga dhumaatti nu faana turaa isiniin jecha, amma hodhu isin kara kookii isiniin jedha. Let's go! Yo, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga Rabbiin nagahaan kara chaanal keenyatti as fide. Amiin, walumaan. Baga nagahaan dhufte jechuu barbaannaa walirratti. Baga nagaatiin nu eegdee. So akkuma beekamu gaafii uummanni baay'een si gaafateetiin ni jira. Gaafii san immoo har'a waliin deebisaniitiin ni yaada. Yeroo awwalaatis meechaadha. Uummata kanarraa laayikii meeqa barbaanna? Mee laayikii meeqa akka barbaannutti ni himi awwala irratti. Aga 1000 meeqaa barbaanna? Laayikii. 1000 osoo hin taane biiliyoona. Kan lolaa warra Oromoodha. Saniif biyaansi laayikii irraa xiqqeessitiin jechaadha. 10,000 mee yoo danda'ame 10,000. Inshallah akka 10,000 yaa ni arganna jedhee yaa 10,000. Okay. Mee koket eenyuni haga dhumaatti uf nu ibsi, mee koketiin tun eenyuni uf nu ibsi. Ani maqaan kun sirriin Maryam Asaffaati. Okay. Eessa dhalattee, eessa guddattee, amma eessa jiraata? Bakka itti dhaladhee guddadhee Wallagga Lixaa Najjoo, amma bakka inni jiraadhu Abu Dhabii Biniyaas bakka jedhamu. Okay. Amantaan kee Musliima moo Kiristaana? Maaliifuu Maryam Asaffaa jedha. Sababa sanii gaafii nutti dhiyeetini. Yaa, gaaffii sibichaatti miti, hunduma namaatti gaaffiidha. Yeroo hundaa Musliima moo Kiristaana, Musliima moo Kiristaana na jedhu, himees nan dadhabe, garuu alhamdulillah Musliimadha. Musliimaadha. Jechaan faamiliin kee guutuudha moo si bichaadha moo akkam? Faamilii kiyya keessa anaaf maazarii kiyya qofaadha Musliimni, hundumti isaanii Kiristaana. Anillee Kiristaanaan ture. Ergan asallamee reefuu waggaa 6 akkas natti fakkaata. Normally akkasumaan hin asallamee, tabaarakallah. Maashaallah, maashaallah, bareeda wallaahi. Okay, ammaaf kara gaafii uummanni si gaafatetti achi deebinaa jechaadha, walii gala mataa dubbii haa godhumaatti jechaadha. Let's go. Mee umriin tee meeqa? 24. Umriin tee 24, bareeda. Ay, bareeda. Osoo Baqqalaa Garbaa fi Jawaar Mohammad keessa tokko filadhu sin jedhani, eenyuun filata? Jawahar Muhammad. Maaliif Jawaar Mohammad filata? Anuun beeku, baay'eema tokko natti tola Jawahar Muhammad. Baqa jaalala namaallee ni qaba. Haasuunsa waan hundumsaa baay'ee tokko jaalala akkasuma. Kana jechaan Baqqalaan jibbitachuu miti. Nan Isin jibba. galu uummata. Yaa. Maal dhugaa kee jette. Yaa. Akka TikTokii hojjetu kan sin kakkaase maali? Akkan TikTokii hojjedhu kan na kakaase, ani TikTokii hojii kooti jedheen hojjedhu. Yaa'u TikTokii baqa tukuratii matti ilaalana akka madabbaraa kiyyaatti hojjedha TikTokii gaafan hojii koo fixuu TikTokii baqa. Sa'aatii irratti gadi jecha. Yaa, taffiksee kootti hojjedha. Maatiin kee maal jedhu viidiyoo kee kan TikTokii irraa kana yoo arganii? Sababa na beektuuf homaa tokko hin jettu. Yaa'u ittiin himaa illee haala koo sababa beektuuf homaa tokko hin jettu. Okay. Jiruu amma booda jiraattu keessatti osoo nyaata tokko bicha nyaachuu qabda sin jedhanii, nyaanni ati nyaattu maali? Andoominii. Indoominii? Warroota indoominii hin beekneef, indoominii naa garuu marti keessanuu hin beektan jedhee hin yaada. Waan san takkaa takkaa nyaadheetu hin beeku waa gammatti. Wayyootu. Takkaa nyaadhee hin beeku. Fiqiriin isaa si qaba bara, wallahi kan akka andoominii na qaba. Serious, takkaa takkaa nyaadhee hin beeku iyyuu. Takkaa. Andoominii nyaadha. Jaalallee ni qabdaa? Yaa. Jaalallee ni qabdaami? Eeyyeen, jaalallee qaba. Okay. Jaalattee hoo ni beektaa seeraan? Maraadhee malee. Jaaladhe sun. Maraattee beektaa? Yaa, jaaladhee sun taane sun maraadheetiin hin jettaa? Baay'ee. Maali wanni akkasii si maraachuu danda'e jaalala isaarraa? Jaalala isaarraa waan akka inni maraachuu dafee iyyuu hin jaallanne kan si garramu keessaa akka qalbiitti inni itti seenee yeroo hunda, yeroo nama, fakkeenyaaf yeroo hunda deelii nama tokko argitu, nama yeroo hunda yeroo dawwaltu hunda namarraa jettee maaltu isuma bichaa argita, alamii kanarra isa malee dhiirri hin jiru iyyuu sitti fakkaata. Akka kootti akkas, nama tokkoof amanamee jennaan bakka nama biraa wajjin haasa'uu hin danda'u. Isa kanaaf bakka isa nan jaaladhe, amala qabaa, waan hunda isaa bakka. Amma garuu amma mucama akkasii walii jaalata wajjin jirta moo nama biraa wajjin jirta? Rakka bokkaa yandooroo caame inni bakka hin jiru. Inni hin caame? Nama biraa wajjin hin jira. Jechaan nama akkas jaalatu sun maaliin gargar bahuu dandeetta? Saraahatan ani karaa kiyyaa miti. Ani hin beeku, bakka fajaa deemee mana deebi'uu dide. Inni ulfaata baay'ee waan isaa. Ani karaa kiyyaa otoo amma dhumaattu isa malee hojii isarra leeyyaamee nama biraa wajjin jiraadha iyyuu natti hin fakkaanne, hin yaadnes, bakka akka dingata. Anatti iyyuu yeroo natti fudhate amanuu gara ji'a 2-3 amanuun dadhabe. Yaa'u bakka. Kuni ka ta'e biyya amma Abdaabitti moo biyyatti? Araasitti ergan biyyaa beeti. Okay. Amma garuu jaalallee biraa qabdaa jecha? Yaa, amma jaalallee biraa jira. Inshaallah. Maashaallah. Bareeda. Bareeda, bareeda haa jennu. Na haa jennu kana. Garuu akka miree jaalallee haaraa kana wajjin akka fuulduraa san ta'amoo? Wayyo, akka aniyyuu kana sodaachaan itti seeni, garuu yeroo baay'ee waan tokko gaafa rifattu, nama tokko gaafa amantee jaallattu lammaffaa deebite akka nama hin amanne si godha miti. Yaa, sirri. Amantii kee sana immoo baqa jaalala maree jiraachuunis hin danda'amu. Yoo ani nama namina fakkeenyaaf tokko kaabbaduuf miti, namina jaallatu baay'eetu jira, gaaffii jaalala kan naa dhiyeessu baay'eetu jira. Kin kana hunda amanii irraa of qabaan ture, amma ji'a 2-3 amma na hunduma isaa isa sirraanfadhee baqa jireenya akka keessa single ta'ee free ta'ee jiraachuun fedha. Gin immoo ilaaluu wayya, baqa tokko erga badee hundumti namaas tokko ta'uu dhiisuu danda'a. Ta'u of qabaa akka dur barumsa isaa balleessi sanarraa barumsa barachaa jaallatta. Ana kam anaaf iyyuu miti, durba kamiif iyyuu barumsa akka ta'u abdii na qaba waan kun. Jaallattee dhabdee miti, lammaffaa irratti immoo akka hin miidhamnetti jaallachuu bakka ittuuf kan isa kana. Okay. Artistoonni yeroo baay'ee dafanii hin dulloomanii kan jedhaniif maaliifi? Ani isa kana hin beeku waddaa. Garuu waan sammuu isaanii firii godhaniif ta'e ani hin beeku. I don't know. Ani kana hin beeku. Yaa, waan illee waan biraa yaadaa, garuu haa ta'u, asirratti ni immoo artistoonni yeroo baay'ee waan isaan. Okay. Showerii yookaan hammaama keessa teettee ideaan si dhufee ni beekaa? Yaa, naa dhufee beeka. Ideaan si dhufeetiin ni beekaa? Yaa. Okay, ideaan si dhufeetiin viidiyoo straight deemteetiin hojjetteetiin ni jirta? Eeyyeen, otoon showerii galaa jiru sirbichi reefuu maddisii dhufa natti fakkaatas ta'e isaama jiru tuulamarra roobe roobe sirba jedhu. Innaa otuma showerii galaa jiru naa dhufee, እዛ dafee showerii magalee kee uffadhee hojjechuutti kee. Ay, maashaallah. Okay. Osoo wayita hirribaa kaatu malaaxaa taatee osoo of argite, wanni awwalata jettu maali? Mastaawotitti irra deddeebi'u, ammas of ni ilaala. Ammas nan ilaala. Achii booddee. Hin amantocha callaftee of. Feentiyyuu nan laqqalata yookiin immoo maaltu na qabate nan ija. Nan ija, achii bismillah. Heeba! Ani wallahi lazim so akka awwala malaaxaa ta'e of argecha. Wow. Bismillah, waanuma jedhu illee beeku malee, waanuma jedhu illee kan wajjin malee Yeroo waa kofa yeroo baay'een yeroo waa tokko ta'u afaan heeba shuwaa akkasitti ilaali nan iyya. Ani booyii waa hin dandeenyeef ani kolfa. Saraaha booda. Straight kolfa. Wayyoo, nama maraadha malee maaltu natti dhufin jira. Okay. Suuqiidhaa meeshaa bittee mucaan sitti gurgure laal, mucaan sitti gurgure sun kan saalfachuu danda'u yookaan mucattiin sitti gurgurte sun kan saalfachuu dandeettu yoo ati maal achii bitte? Moodesi. No. Sun immoo nama saalfachiisa. Irra na saalfachiisa naan hindi. Laal. Durbatu Kan seera laal. saalfadhu. Dhiira gaafa. Laal. Ishi dhiirri dhiira achii bittee moodessi malee ka biraa. Maaltu? Waan akka waan karaa keessa uffatamu yoo ta'e fa'a dingata jechaadha. Sizeii Naa, waan biraa, fakkeenyaaf amma yaa waan akkana kana dubartiin yeroo baay'een bittu sii galee dhiirattu bitaa. Garuu haa ta'u, dubartiin bittee dubartiin illee kan bittu yoo jirti. Garuu kan ittiin sheemoo dandeettu maali? Bitee dhaqee bitee hin beeku, garuu kan nama saalfachiisu amma fakkeenyaaf saraa ijoollee katamaa ta'uu qabda. Maal asitti fakkaate, amma fakkeenyaaf fiqireenyaa kee wajjin dhuftee dhuftee qoricha namaa Baasii baaste. yeroo No. gininyanatii wajjin gochuu fettu sanatti qoricha akka akkas hin goone sana yeroo gaafachuu dhaqxu. Yaa, waliigalatti jechaadha. Yaa. Maqaa Maal? bakka isinii galeera. Yaa, maqaa isaan beeku. Maqaan beektan isinii galeera malee maqaan beekta. Yoo galee waa galee. Isinii galeera. Waan akkasii nama saalfachiisa. Saa ani karaa kiyya na saalfadha. Okay, waliigala mataa dubbii isinii galeetiin hin jira. Wanni ishee nama qabsiisu waliigalatti yaa kondomiidha jecha. Kara dhiiraatiin yoo ta'u dhufu, wanni karaa dubartiitiin yoo dhufu taate kana. Yaa, kana. Daansii osoo dannasuun si feessee, sirbi akkamii yoo awwala sammuu keessi dhufu? Sirba kamitu awwala sammuu keessi dhufu? Sirba Ingiliffaa. Kam ka jedhu, sirba Ingiliffaa kam? Aaww, kan jedhu tokko jira, Michael Jackson. Ay, bareeda. Aaw, aggaara jechuu jedhu tokko. Yaa, fuutee arasaa fa'aa qabattee ofitti aaw jechaa mana saddeefa beekama. Yaa, okay. Aarsoota keessaa dirqama tokko osoo nama tokkotti heerumu isin jedhanii, eenyutti heerumta? Artistii keessaa immoo Yaa. Kadir Martu. Kadir Martutti heerumta jecha. Yaa. Tiktaakaroota keessaa hoo? Ijoollee tiktaakira keessaa immoo Yaa. Maqaa isaa inni irraan fadhe, eenyudha inni? Mucaa wayii tokko isa diraamaa fa'aa hojjetu, Badhoo. Wow! Wallahi baadhoo baadhoo. Okay, alaa karaa si gaafachuu barbaadeetiin hin jiru. Naay, alaa karaa biraati si dhufuu barbaade beektaa, ani sammuu keessan dhufee ture, sammuu san keessaa harkaa baafate. Rabbi badhoon baay'ee na tamachaa already, baqa moodiin isaa baay'ee tokko natti tola. Okay, sila badhootti heerumtaa jira. Tiktaatoroo keessaa immoo badhoodha. Ayi, lamcaa nama baay'ee dinqisiifadhuuni isaa. Yaa. Okay. Mee kabiraa namoota ijoollee dinqisiifattu tiktaatoroota dhiiraa keessanitti himi. Ijoolleen TikTokii keessaa kan dinqisiifadhu badhoo fi eenyudha gara biraa. Hin beeku maqaa isaanii jedhu baay'inaatiin ani. Wallan harkaa badii gaafa nas gaba. Okay, rakkoon qabu. Jaaboo React ni beektaami? Eh? Jaaboo React hin beektaani? Jaabor. Anu. Jaabuu React. Mucaa React sirba hojjetu tokko yeroo baay'ee. Hiriyaa isaa wajjin moo? No, Jaabuu React mucaa tiktakii sirratti hojjetu, tiktakiidhaan kan sirratti reactionii hojjetu. Jaboo eekko isaa wallah. Wayne. Hin beektaani? Inni baay'ee natti tola TikTokii keessa. Wallah akka inni nama badii. Jaaboo. Osoo inni amma si jaaladhee maraachaa jira osoo sin jedhe akkam goota? Aww. Osoo inni amma si jaaladhee maraachaa jirii jira dee. Deebiin kee maal ta'a? Naan qaqqaba biyya. Inni eexaafi? Enna. Akka jaabuu qabxeeffadhu. Akkana eexaatiin hin deemu. Jaaboo wayne. Okay. Eenyu fi eenyu wal si gammachiise? Mee? Dhiisi, bakka dhiisi. Biraa ta'uu warra TikTokii kana keessaa. Okay. Amma kanan gaafadha mun gaafadha. Maadha yaa Rabbi. Okay. Ay, ishi. Dubrummaa kee wayita waggaa meeqaa dhabde? Bismillahirrahmanirrahim. Kun immoo wayyo. Gaaffii uummata asirra barreeffame wallaahi. Maalodha isaanii maal asxabanidha garuu? Yaa, kun dirqama kaa'ama, deebiin kabbaadii as bira jira, gaaffiidhaan kabbaadii as bira bahuu hin dandeettamu. Walaa amma dhugaa jiru yoon sitti hime ani hin ganne. Ah? Maal qoosa sitti fakkaachuu danda'a gin hin ganne. Hin fudhanne nama tokko fudhanne. Ay. Waan takka adeemaa jira. Jecha wanni as teennee wajjin as nutti akka illee hin jiru beektaa? Dhugaaf dhugaa waliin dubbataan jiru. Laa, dhugaaf dhugaa waliin dubbataan jiru beektaa? Dhugaaf dhugaa walitti dubbachuun barbaachisaadha. Dhugaaf dhugaa walitti dubbataan jiru. Anillee haqqisitti maan jiru. Ndii waan jirudha kun. Ani sodaadhu waan akkasii irratti. Gin warabbal kaabaa hin ganne. Ndee? Maal fiqiranyaa qabatan turreeti? Fiqiranyaa qabaadhu onlaayinii marraatiin hin bare malee ani qaalaatiin akaaliitiin hin argine barsaa wajjin. Onlaayinii wal jaallachaa turre. Onlaayinii maan hin baay'ee jaallachaa turre. Ndee akaaliitiin hin. Okay. Gadee. Distance love dhaadha. Of course. Ndee. Annaa amma kuni kaatettu kuni. Dhugaa onlaayinii maan. Laa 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 laa, deemi kinoo ofirraa kiyyaa deemi. Maal taatan, akkamitti waan akkanaa? Waan akkanaatiif bishaan itti dhugaa qabu jedha akkamitti? Wanni kun takka waaqaan jiru. Baay'ee waan nama garramudha wallaanaaf. Baay'ee onlaayiniitiin jaalladhee ture. Are you alright? Kan dhugaa dhaartaa qoy. Warabbal Kaaba wallahi laazim illee. Ani kana koomentii irratti Oromoo waan jettu bicha ani eeggataa kan jedhamu. Maan namni maa hin amanu ይሄ ነገር namni kana hin amanu garuu ani ofii koo sababa hin beekuuf waan dhugaa jiru numa wallahi haqiqaan dhiiraa wajjin ግንኙነtiin godhee hin beeku ደግሞ asirra onlaayiniidhaan garuu nan haasaa nan taphadha ግን qaamatiin laayivii dhiiraa wajjin hin dabarsine dabarsuuf deema inshallah yeroo dhiyootti. Akkasi kaa hayyee ishi. Nyaatin. Gadillee mirqumsee waa taatan. Siin liqimsamu bishaan itti dhugi wallahi waan hin amanamnedha. Itti dhugeera wallaa sirna dhaabateera. Takka gaddeemaan jiru. Mee koomentiin ati hin daganne kan namni si arrabse akkam jetti? Koomentii ani hin daganne moo? Yaa, ta namni si arrabse akkam jetti? Koomentii akkam jetti? Nagarramus hin dagadhus jaartii. Jaartii dulloomtu nama dullatti. Jaartii dullatti amma TikTok irraa maa baatee caffartaa jiru. Waama. Jaartii dullatti isin jira. Mucaa kee faana guddisii jedhu. Walla ajaa'iba haasaan isaanii baay'ee nama qarrama. Bakka tana jecha malee namni baay'ee yeroo baay'ee si qeeqa. Ittiin argeetiin hin jira commentiidhaan hin deebi'e. Baay'ee dhiira miti durba yaani duty baay'ee iyyuu irratti hojjetu hojii kooti jedhee accountii banatee kan na arrabsu jira. Quraana fas. Baba fakkeenyaaf quraana already nan kabaja. Sirriidha, musliima ta'ee amma isaan sirna musliimaa beekani ani hin beeku wallaahi haqiiqaa dubbachuudhaaf. Quraanas kaamila isaa qara hin beekan, akkasumatti musliima nan asallamee ergan asallamee immoo asuma dhufa yaa'u biyya ormaa intini matee akkasumaan hin hojjedhaa musliima tokkotti nan gin yaa'u anam fakkeenyaaf waan tokko utuu hin beeku balleesse hin beeku, osoo hin beekin immoo yoo balleesse ani hin beeku. Hundi keenya wanjala, namni qulqulluu ta'e hin jiru alamii kanarra, hundi keenya wanjaleenyaa qabna. Yaa'u namni tokko tokko amma fakkeenyaaf gaafan akkas surreeffadhee style mataa kiyyaatiin normalii matee taphadhu maal jedhu, waan itti shallee shaarmuxaa akkas ta'e jechatti bakka ofii kee irraa hin eegne tokko siin jedhu. Waan sun immoo itti si kakaasa. So maaliif ofii kee waan beektu tokkoo fi jecha namaatii takka nama tokko dhagee hin beeku. Waan hin hojjedhu mataa koo sababa hin beekuu fi otoo beekanii warra godhanirra ana ishee hin beeknetu wayya. So kanaaf bakka ta'uttis bakka hin taanettis astaghfirullah, subhanallah, madrishuu akkas jedhanii namarratti babarreessu. So አብዛኛው immoo durbadha. Ijoollee durbaadha kana akkasitti nama arrabsu. Innaa kanaafuu maal jettan ijoollee durbata akkana sarara. Isaan kana isaaniitiin maal akkan jedhuu barbaadu, isaaniin karaa bismillaa jedhanii kataacha uzubillaadha. Isaaniin malee ana miti. Already warra shaffanatee. Osoo mee warra si arrabsu kana arrabsoo sin jedhe maal jettee arrabsitan? Wallaahi nama beekee mayyuu nama narrabsu. Otoo nama narrabsatee yeroo baay'ee laxxafee duty godhee viidiyoo ammatu fakkeenya viidiyoon nan argaa miti nan ilaala, TikTokii isaa yoo natti hin tollete biran darba malee commentii badaayyuu lama laadhee hin beeku. Arrabsee hin beeku. Namas tuqee hin beeku. Moraalii namaatti hin bu'u. Abbaan waan ta'u isaaf hojjennaan isa duukaa miti kan qabrii seentu mataa isaafidha miti. Maaliif deemte yoo siin taane ta'e bira dabartaa. Yoo immoo wanti sun itti hin tolle ta'e immoo karaa nagaatiin akkas akkasitiin sirreeffadhu jedhanii dogoggora keessatti himu hin sirreessatta. Already bakka mudaa keessanatti bakka mudaa keessanatti quba qabaniiti miidiyaa gubbaarra baasanii si arrabsu. Kun sirreessaa jirta miti, laaks barleessaa jirta. Ana miti ijoollee durbaa kamiyyuu jechaadha. So mudannaa olii keenyatti quba qabneef ol baasna malee nuti wal gorsina miti. So kanaafiyyuu ani nama tokko dhaga'u yeroo baay'ee ofii koo beeka. Sababa ta'eef hin Nama madaalamu. arrabsinaa seen warra nama arrabsitaa illee nama arrabsinaa waanuyyuu. Ilaali. Dubaayin hagam turteeti? Dubaay waggaa 4ffaa kiyya keessa jira. Waggaa 4ffaa keessa jirta. Okay. Showerii yoo seentu sirba kam sirbita? Showerii yeroo baay'eetu sirbu showerii gaafa garuu sirrii miti, showerii keessatti jinnii sitti gala akkan sirbine na jennaan nan hin sirbu. Hin dhiiste? Qaraan sirbitaa jiru. Dura baay'ee sirba malee. Shittibeeti keessa Sirba kam sirbata? Yeroo baay'ee ingiliffuma. Bakka zeeqaa qayyaruu barbaadee jecha argite. Ay, muuziqaa ingiliffaa baay'een jaalladha. I can swear I can do it. Achi keessa seena. I see what's in my mind. If I drink, if I smoke. Jira. Yoo barbaade immoo aww jira achi keessa barbaade. Uy, eshi. Osoo Itoophiyaa guyyaa tokko bulchisi jedhamte, osoo Itoophiyaa guyyaa tokkoof bulchi jedhanii maal jirta yookaan maal goota? Wallaahi waa amma waan hunda isaa nan qannasa. Maal fa'aa qannasta? Waan guddii ta'e yeroo hunduma isaa nan qannasa guyyaa tokkoof. Bareeda goote sana. San qannastee nama wallaahi namaaf galata guddaa goote. Akkoo wallaahi nan qannasaa otoo anna danda'amee Wonder Womanii beektaa ishee fiilmii hojjettu nama rakkate muluu gargaare biyya koo maqaa waamse baay'ee tokko das na jedha. Ammayyuu amma amna kootti nan gargaara. Garuu otoon kana caalaa godhee biyya koof das na jedha wallaahi. Sagara akkas. Okay, yeroo daa'imummaa keetii akkamitti dabarsite? Anuu hin yaadadhu garuu barumsarraa barachaa marshalii nan baradha ture mana barumsaa ispoortii. Kaaraatees hin jettu ture? Yaa, kaarateen yeroo Kaaraateen nama daa'ettaa? Eeyyee, mana barumsaatti galee kaarateen ni baradha. Achi mana barumsaa gara manaatti. Garuu baay'een dabarsine, ijoollummaa seeraan illee hin taphanne. Ijoollummaa kiyyatti abbaa kiyya fi haati keenya walirraa adda ba'anii nuti Wallagga erga ni Wallaggaa ba'eeti yaa'u gara waggaa 8 9 ta'ee jira biyyaa ergan ba'e. Beeksisa waliin hin guddanne. Osoo jaarsiin kee wayita ati manatti galtu dubartii biraa waliin ciisee argite maal goota? Bismillah, baay'ee nan aara. Sa'a sanitti wanti ati gootu maali? Intalitti mataa ishee qabee lafatti isas midhaan man danda'u. Nama lamaan adda kan kennan ta'a. Achi dhiisee waan deemaaf. Lammaffaa ijaan arguun barbaadu. Okay. Taa'ee danda'a fi hangaasaa keessaa osoo dirqama tokkotti heerumuu isin jedhan eenyu heeruma? Haadha manaa Taayee. Taayee. Taa'ee Taayee. heerumta. Maal jechuudha? Taa'ee danda'a keessaa taa'ee si wayyacha hangaasaa irra. Yaa. Kadir Martuu fi Shukrii keessaa hoo? Kadir Martuu. Okay. Yeroo dhumaatiif yeroon ati gammadde yoom, inni maaliif? Yeroo dhumaatii fi Yeroon ati gammadde maaliif, yoom, inni maaliif? Yeroo Juwaarii hiikame tokko baay'ee gammade, baay'ee. Ani hin beeku, akka hin ta'e iyyuu hin beeku, gammachuu kanaatti gammadee hin beeku gaafa sana. Intin illee goonee jirra, zigichii adda addaa goonee baay'ee tokko gammadee ture. Maashaallah. Amala dubartii irraa maaltu si jibbisiisa? Qinaatii. Wallaahi billaahi, anallee wanni na jibbisiisa. Baay'ee maqana. Qinaatiin amala dubartii irraa na jibbisiisa. Yaa. Aga dubbachuuf. Waan bareedullee hin bareedu jedhanii sitti immoo, waan guutullee hin guutu jedhanii sitti immoo, si jamar nama gaafadhu iyyuu malee dubartiin marziidha. Walii keenyaaf nuti. Yaa, dubartiin dubartiidhaaf hin taatu. Amala dhiiraa irraa hoo maaltu si jibbisiisaa, maal jaalatta? Amala dhiiraarraa akka durbaa gaafa ta'u seetaa seetii oduu ka jaallatu. Das nan jedhu dhiirra. Si jibbisiisan. Dhiirri akkasii natti. Kaakkee utura si jedha. Dhiirri natti tolu bakka qaldenyaa kun muudiin isaa kan nama tamacha'u, bakka dhiiruma ta'ee dhiirummaa masaatti kan bakka wandaa wanda. Nama akkasii natti tolu. Dhiira uffata akkamii uffatu jaalattaati? Rapper. Silishi mee uffata akkamii, fakkeenyaaf ka garee suufa uffatu bicha jira. Laa, suufa Uffata uffatu jira. Yookaan immoo uffata bakka waanuma style isaa wajjin deemu kan uffatu jira. Dhiira uffata isaa surree isaa akkanatti maxxanee ittiin uffatu fa'aa deemu jira. Dhiira keessa namni styleiin maraatu garagara. Yaana galee jira. Dhiira shamizii bal'aa uffatee surreen ciccitaa. Kun bakka na tamachaa ana. An amma sana akkasitti uffadhaan kara kiyyaan garuu sababa sanatti. Lamzi wow taga. Jaalattaa. Qaama keetirraa osoo dirqama tokko jijjiirisiin jedhanii maal jijjiirta? Jijjiirii. Yaa, tokkorraa dirqama jijjiirachuu qabda qaama keetirraa. Hidhii koo. Maa? Yoo smileiin koo smile muharrijii fakkaata. Muharrijii beektaa? Jokerii. Yaa. As bal'ata. Xiqqoo isheetu cute isheetu jijjiirtu. Gin alhamdulillah. Jettee si wayyaa? Yaa. Khalaqa rabbii, alhamdulillah yaani. Osoo dirqama osoo danda'ame jechaadha. Yaa. Yaa. Malee jijjiirrachuuf hin mokkoo. Iyyaadu iyyuu. Yeroo dhumaatiif yoom boote? Yoon boossee Yaa. wayyoo, gaafan fiqirinyaa koo irraa addabe nan gaggabe. Yaa sun liqa kun jedhe. Wallaahi. Guyyaa yeroo dhumaatiif guyyaa san boote jechaadha. Namni ati mistira kan keetti himatu eenyuun? Hiriyyaa koo. Hiriyaa dhugaa qabdaa? Yaa, baay'ee kan jaalladhu. Baay'ee kan amanu. Addunyaa kanarraa osoo eessa jiraates sitti tola? Addunyaa kanarraa eessa jiraadhu? Yaa, osoo eessa jiraates sitti tola jiruudhaaf? Faransaa. Osoo Faransaa jiraates sitti tola. Oromiyaa keessaa dhiira kutaa kamitti heerumuu feeta? Oromiyaa keessa dhiira kutaa kam yeroo jettu? Yaa, kutaa kamii heerumuu feeta amma? Baale, Arsii, Wallagga, Shawaa, kaza bazaa jira jira miti noo? Dhiira kutaa kamitti heerumuu feeta? Feeta jechuun amma yeroo ijoollee dhiiraa Osoo ta'e fedhii hin keeti. Arsii. Arsii. Arsii galtee bareeda. Lena Baalee keessaa jira. Laa jecha Arsii yaa bareeda. Yaa. Yaa, sun fedhii kan keeti. Dhiirti surprise gootee beeti? Dhiirri moo? Yaa. Laa. Okay. Osoo dhiirti in jaalattaan si galee, dhiira san in jaalattaani, annaa deetuma guyyaa awwalaatiin wajjin rafuu qabna osoo sin jedhe, yaa jettaan immoo no jettaan? No. In jaalattaan erga roo baxaan jaalattaan. Ee, baay'ee nan jaaladha, garuu akka guyyaa jalqaban argee hojii irra. Okay. Mee osoo dhiira wayii jaalala gaafadhuu siin jedhani akkamitti gaafatta? Deemee moo nan jaaladha jedhee moo? Yaa, bakka inni achi biratti bakka jaalatteen jirta. Innaa gaafachuun dirqama sitti ta'eera. Akkamitti deemtee jaalala kana kan gaafatta? Itti nagaa nan gaafadha. Hi. Nagaa keedhaa maal jedhee nagaa gaafadhe, itti siqee. Na tamachaatee jirta. Walii bilbila walii jijjiirru yaa walii haasofnu qinxuuf jedhee laphee isaa butee ba'a. Yoo inni no ati immoo nan tamachaanii osoo hin jedhee. Yoo inni nan tamachaane, seriously baabuun qala diiminaaf jedhan. Bidas jaa. Oh, egaa laalla jechaan taa'ee ulfaata cimaa. Inni ulfaata yaa. Mooraalis caba. Moraaliin nama caba gin erga akkas ta'e moo jettaan bakka waan tokko jettee yookiin sin jaaladha jedhee naqa irraa fudhadhu osoo hin taane wayiifin si barbaade. Waliin haasa'uu hin dandeenya karaa waldaanii jedhaan. Achii booddee silkiidhaan ittiin hima. Okay. Hayyee, gaafii fi deebiin keenya asirratti dhumateetti ni jira waliigalatti. Baay'ee tokko nu galatoomii, Mariyaam, baay'ee tokko nu galatoomii isin jechaatiin jechaadha. Wanti ati dhumarratti jechuu barbaaddu mee carrasiif akka nu waan ati dhumarratti dabarfachuu barbaaddu akka jiraatu naaf himi. Waan ani dhumarratti dabarfachuu barbaadu yeroo jettu waan akka maalii? Jecha waan barbaadde, waan ati dhumara haasoo barbaaddu akka jiraatu. Warri koomentii jechuun yeroo nama kamiifiyyuu namni irra isaan miti kan madaalamu, keessa isaan malee. So nama irra isaatiin madaaltanii nama kamiyyuu taanaan jecha irraan eegamne jechuu dhiisuu ammanuu danda'ametti. Yaa walaa guddisnu. Irra keessa laaltanii waan ana waliin ana ka ana iyyuu osoo hin taane nama kamiyyuu waan irraa hin madaalamne tokko jettanii moraalii cabsuun, yaa jamar biyya waan barbaade osoo hojjechuu feetu moraalii namaaf hin laatanii moraalii namaa cabsu malee. Ani immoo gara fuulduraatti jira miti yaa. Kanaafuu nama hin arrabsinaa, warroonni qeeqa namaa deemtan namarraa qusadhaa. Nama qusadhaa, nama hin arrabsinaa, waan isin galchi keessa hin dubbatinaa, waan isin galchine keessa hin seeninaa. Akkasii. Yoo jajjabeessuu barbaadan koota jajjabeessaa, garuu arraboo keessaniif an deebii hin deebisuu jechaa jiraatani. Malee kooraa hin jiru. Baay'ee tokko isinin jaalladha, isinin kabaja. Dammoo kanaaf gara fuulduraatti iyyuu yaa'u artistii ta'uu hawaan diraamaa jiraati. Artistii ta'uu hawwii qabda? Yaa, fiilmii hojjechuu baay'ee fedha qaba. Bakka kara biyyaa otoo galtee amma fiilmii hojjedhu qaba. TikTok irratti namni baay'een si beeka. Si galee amma follower kara 300,000 foyii qabda. Yaa kana. Innaa follower xiqqaa miti kun, follower guddaadha. Inshaallah. Biyya galtee naan silaasee hawwaaxaa silaas. Nan yaada. Yaa, inshaallah rabbiin artistii ati barbaadu illee rabbi isaa godhu. Yaa'u kara biyyaa deemuu yaada qabda? La, ammatti yaada hin qabu. San qanii yaada kara biyyaa galtee yaadi ka artistummaa bakka. Edda akkasii baay'ee tokko nu galatoomii, waan nagaan nu kabajjee chaanalii keenya irratti dhufteetiniin interview si gaafannaan hayyee rakkoon qabatteetiniin nu akka nu kabajjee as nu dhuftee gaaf deebii akka nu waliin goonu akka taasisteef baay'ee tokko nu galatoomii isin jechuu barbaada. Yeroo awwalaa irratti baay'ee tokko si galateeffadha. Lammaffaratti daawwattoota keenya isin hundi keessanuu hanga dhumaa nu faana turuu keessaniif baay'ee tokko nu galatoomaa isin jechuu barbaannaa. Akkanaa illee kabiraa wanna jedhu takkayyuu hin qabu. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaarra nu tura, galatomaa, ulfaadhaa isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ciao isin jenna. Ciao.